Toora televezyiinii keessanii OBN irra godhattanii kan nu daawwachaa jirtan nagoomiin keenya kabajaaf jaalalaa bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu. Kun qophii ardaa marii OBN fi Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaa wal wajjin ta'uudhaan kabaja ayyaana Irreechaa bara kanaa yookaan bara 2013 ilaalchisee abbootii gadaa, hayyoota, ogeeyyii Biiroo Aadaa fi Turizimii fi Giddugala Aadaa Oromiyaa akkasumas hawwatii siiqqee wajjin qophii ardaa marii isinii qopheessinedha. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turuudhaan akka nu hordoftan gamanumaa isin affeerra. Eeyyamamuu taatanii nu duuka mari'achuudhaaf asitti nu argamuu keessaniif maqaa Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaatii fi maqaa uummata Oromootiin guddaa galatoomaa baga nagaan dhuftan isiniin jechuu barbaada. Egaa jalqabuma irratti akkuma kaasuudhaaf yaale mariin keenya irraa ayyaana Irreechaa irratti kan hin xiyyeeffatu ka'umsa marii keenyaaf akka nuuf ta'u Dr. Taaddasa isinirraa hin jalqabaa. Irreechaa fi Oromoon waliif maali? Sirna gadaa Oromoo keessatti Oromoon lafaa fi waaqa jedhee amanaa. Kun jiruuf jireenya Oromoo keessa kan jiru. Nageenyaan bula Oromoon akka sirna gadaatti. Sirna nageenyaa keessatti immoo Oromoon nama, uumaa fi uumama kun sadan wal cinaa dhaabatu jechuudha. Uumaan kan uumama uumedha. Namni achi cinaa jira. Namni ofii wajjin nagaan jiraata keessa isaatiin nageenyaan. Ollaa isaa wajjin nageenyaan, naannoo isaa wajjin nageenyaan, uumama wajjinis nageenyaan yoo jiraate uumaa wajjin nageenyaan jiraata jedhee amana. Egaa waggaa waggaatti uumamni nama uumaa wajjin kan wal quunnamsiisudha. Uumama kan jennu naannoo keenyatti kan mul'atu malkaa jennu, tulluu jennu, bosonaa jennu, mukaa jennu kun hundi uumamadha. Uumamni kuni uumaa wajjin Oromoo wal quunnamsiisa. Kanaafuu Irreechi kana keessaa jila kanadha jechuudha. Jila Oromoon waggaa waggaadhaan ittiin uumaa wajjin ittiin wal quunnamu jechuudha. So bakka malkaatti bahee bakka tulluutti yeroo bahu sana bakka uumamaatti baha jechuudha. Uumama wajjin dhaqee wal arga. Uumamni sun immoo uumaa wajjin wal quunnamsiisa. Fakkeenyaaf marga qabannee yeroo irreeffannu yookaan immoo malkaarra yeroo irreeffannu isaan kun uumamadha. Uumamni kun uumaa wajjin Oromoo wal quunnamsiisa jechuudha. Akkaataa Oromoon ittiin uumama wajjin wal quunnamu. Akkaataa kanaan walii wajjin uumamaa fi uumaa wajjin Oromoon yeroo dheeraa fi walii wajjin quunnamaa ture. Kun jiruuf jireenya Oromoo keessatti egaa akkaataa itti Oromoon nageenya ittiin mirkaneeffatee walii wajjin wal ijaaree ittiin jiraatu jechuudha. Dr. Achumarratti waan dabaltanii naa kaaftan tokko kaasuu barbaadeeti. Oromoon iddoo jiidhaatti, iddoo tulluutti marga sardoo qabatee malkaatti iddoo jiidhaatti baheeti kan inni irreeffatu. Ilaalchotni iddoo irreeffataa kanaan wal qabatanii akka waan Oromoon malkaa muuduu, malkaatti amanuu, tulluutti amanuu yaadotni ka'an tokko tokko jiru. Yaada kan akkamitti ilaaltu isin? Kun yaada dogoggoraa. Akkuma dura jedhee Oromoon kan inni amanuu uumaatti. Uumaa jechuun waaqa. Waaqa tokkicha jechuudha. Uumamni kuni waayyuudha. Waayyuu jechuun waan qulqulluu uumama Oromoon uumama akka waayyuutti ilaala. Waayyuu jechuun qulqulluudha. Bakki sun bakka itti Oromoon waaqa wajjin uumaa wajjin walitti quunnamu malee bakka sana miti Oromoon kan waaqeffatu. Laga miti Oromoon kan waaqeffatu yookaan immoo marga qabatee ittiin irreeffatu sana miti kan waaqeffatu. Kan inni waaqeffatu waaqa. Garuu sun bakki suni, margi suni, laddi suni, tulluun suni waaqa sana wajjin bakka inni itti wal quunnamu.
uumaa sanatu karaa uumaa sanaa wal quunnama jechuudha. Akka kana malee kan Oromoon kan waaqeffatu waaqa tokkodha. Waaqa gurraacha jedhee itti amana jechuudha. Akka kanatti kan hubatamuu qabu. Kanaafuu inni Oromoon laga waaqeffataa muka waaqeffataa inni jedhamu yaada dogoggoraa akka dogoggoratu hin galiiniif namoonni waan kana irratti kan ibsanii ilaalchi immoo hin taane kan irreecha irras jirus kanumadha. Irreechaan namni Oromoon tulluu waaqeffataa malkaa waaqeffataa laga waaqeffataa kan jedhu ilaalchi dogoggorri jira kun akkana miti. Sun bakki itti dhaqan suni bakka qulqulluudha bakka san akkuma namni sirna amantaa kiristaanaa ta'u sirna amantaa ta'u bakka mana kiristaanaa yoo dhaqu mana kiristaanaa san miti kan waaqeffatu waaqadha kan waaqeffatu akkuma kana bakka sana dhaqee waaqeffatu kun sirna gadaa keessatti seenaa jiruuf jireenya Oromoo keessatti waggaa dheeraadhaaf kan itti waan ta'aa dhufe garuu sirnoota turan keessatti acuuccaa hedduutu ture. Acuuccaa sanaan kun irraanfatamee ture ciccitee ture. Ganduma gandatti kabajamaa ture Oromoon sammuu isaa keessaan balleessine garuu ifa ba'ee mul'atee kana kabajuuf immoo acuuccaan siyaasaa acuuccaan dinagdee yeroo dheeraadhaaf Oromoo irra ture kun hin eeyyamne. Kanaafuu dhaloonni haaraan dhaloonni baay'een kan irraanfataa dhufeera. Kun yeroo deebi'ee dhufu namoonni beekaas utuu hin beekinis ilaalcha biraadhaan ilaalanii aadaa kana shakkan kan gocha kana kan shakkanii hedduun hin jiraatu. Kun ilaalcha karaa tokkoffaa waan kun sammuu keessaan banne yoo ta'e iyyuu aadaa Oromoo irraa fagaatee ture. Aadaa humna Oromoo mataan isaa dukkana keessa waan tureef dukkanatti yeroo bahu shakkamaa dhufeera. Amma garuu baratamaa dhufeera. Dhaloonni haaraan kana keessatti seenee kabajaa jira. Amma kan Oromoo irra darbee kan sabaaf sablammootaa ta'aa dhufeera. Jiruuf jireenya Oromoo duwwaatu hin ta'in amma kan jiruuf jireenya biyyoolessaa kan sabaaf sablammootaa aadaa sabi biraa fudhatee ittiin jiraachuu danda'u ta'a kan dhufe. Kanaafuu gaaffiiti duraan naa kaastee jiruuf jireenya Oromoo keessatti sirni irreechaa sirna gadaan ittiin bulfamu sirna gadaan ittiin calaqqisu keessaa tokkodha jechuudha. Jiloota hedduu jira jila gadaa keessa. Kanaafuu jiloota sana keessaa sirna sana keessaa sirna tokko. Galatooma. Irreechi mallattoo tokkummaa, mallattoo nageenyaa, mallattoo calaqqee sabaa ta'eeti yeroo har'aa kana kan jiru. Gaaffiidhuma isaaniif kaase sana Oromoon irreecha akkamitti ilaala? Akkamitti waliin jiraataa har'a gahe waan jedhu sana dargaggeessa reef lafaa dhufaa jiruuf isa eenyummaa isaa soqee barbaadee argataa jiru kanaaf akkamitti ibsitu? Waa'ee irreechaa dubbachuu dura waa'ee Oromoo dubbachuu dura waa'ee sirna gadaa waa xiqqoo jechuun baay'ee murteessaadhas barbaachisaadhas. Waa'ee irreechaa yoo haasofnu waa'ee Oromoo yoo beekuu barbaanne dursa waa'ee sirna gadaa sirriitti beekuun sirriitti hubachuun namni biraas kana sirriitti yoo beeke gaarii ta'a jechaadha. Eenyummaan Oromoos achi keessatti mul'ata waan ta'eef sirna gadaa keessatti irreechis achi keessatti mul'ata waan ta'eef kana kaasuun gaarii ta'a jechaadha. Egaa falaasama Oromoon akka Oromoottis godhate qabu keessaa biyya kanas falaasama biyya kanaaf kenne keessaa kana bira darbee falaasama guddaa sirna dimokiraasii guddaa addunyaadhaaf Oromoon kenne keessaa sirni gadaa isa tokko jechaadha. Sirni gadaa kun waa tokkoon jettee kan ibsitu miti yookiin jecha tokkoon yookiin yaada dhumee tokkoon kan ibsitu miti baay'ee wal xaxaadha jechaadha. Hiika guddaa yaada guddaa kan of keessaa qabu waan ta'eef. Oromoo beekuuf sirni gadaa beekuun baay'ee murteessaadha kan jennuuf isa kana jechaadha. Sirni gadaa kun jiruuf jireenya Oromoo mara waa hunda Oromoo achi keessatti qabatee waan jiruuf akkaataa itti bulmaata isaa bulchiisa isaa achi keessatti qabatee jira. Dhimma siyaasaa, dhimma dinagdee, dhimma hawaasummaa, dhimma ilaalcha Oromoo, falaasama Oromoo kamiyyuu sirna gadaa keessatti arguu dandeessa jechaadha. Jiruuf jireenyi Oromoo, duudhaan Oromoo, safuun Oromoo hundi achi keessatti mul'ata waan ta'eef kana sirriitti beekuun gaarii ta'a jechaadha.
jaarmiyaalee akkuma Dooktar jedhan jaarmiyaalee sirni gadaa Oromoodhaafis kenne biyya kanaafis kenne keessaa addunyaas badhaase keessaa inni tokko immoo jaarmiyaa Irreechaati jechaadha. Irreechi Oromoo biratti iddoo olaanaa kan qabudha. Maalummaan Oromoo akkuma jettee eenyummaan Oromoo tokkummaan Oromoo iddootti calaqqisu iddootti ifu keessaa Irreechi isa tokko jechaadha. Dura Irreechi kun maal ture maal keessa darbee jennee yoo kaafne rakkisaadha. Irreecha Oromoon kaasuu miti Oromoonuu akkuma Oromoo isaatti maal keessa dabarse wanni yaaddoo guddaa ture duraan. Waggootii 20 dura na yaaddadani 1990 keessa 91 yeroo barnoota barannu yuunivarsiitii keessa turre tokko taanee dhokanneet bakka Irreechaa kana dhufna jechaadha. Tokko taanee isayyuu waan eenyummaa keenya mul'isu waa'ee maalummaa keenya mul'isu Oromummaa keenya mul'isu qabannee miti. Akkasitti yoo deemne rakkisaadha jechaadha. Itti yakkamta waan ta'eef, itti hidhamta waan ta'eef, itti reebbamta waan ta'eef. Achis yoo dhaqxe akkaataan itti waaqeffattu irreeffattu mataan isaa rakkoo ture. Faffacaatee doddokattee muka jala deddeemtee haafa jala deddeemtee itti irreeffatta ture jechaadha. Kun yaaddannoo yeroo dhiyooti. Garuu sochii Oromoon godheen qabsoo Oromoon godheen beekamtii immoo keessaa mootummaa ce'umsaatii asitti kennamee jechaadha. Ayyaanni Irreechaa Oromoo biratti sirriitti akka beekamu ta'e jechaadha. Keessaayyuu maanguddoonni keenya abbootiin gadaa hawwan keenya haadholiin siinqee hojii isaan hojjetan hojii salphaan ture jechaadha. Kun Irreechi duudhaa Oromooti. Oromoo biratti iddoo olaanaa qaba. Sirnoota darban keessa garuu karaan taaneen ilaalamaa ture jechaadha. Karaa sirriin taaneen karaa faallaa ta'een ilaalamaa ture. Kana deebisuudhaaf garuu Oromoon qabsoo guddaa bu'aa bahii hedduu aarsaa guddaa itti godhee ture jechaadha. Kana keessa darbee Irreechi isa tokkoon dhokannee dhaqnee malkaatti isaa ta'u tulluutti itti irreeffannu sun bira darbeet Irreechi kan Oromoo maraa Oromoo marte jechaadha. Eenyummaa isaa qabatee duudhaa isaa qabatee safuu isaa qabatee uffata aadaa isaa uffatee faayamee miidhagee aadaa isaa qabatee iddoo tokkotti dhufee waaqa isaa uumaa qabatee uumama qabatee uumaa isaa bakka itti galateeffatu. Bakka oolmaa Waaqayyoo itti ibsatu, itti labsatu, bakka araara gaafatu, bakka dhiifama gaafatu, bakka nageenya isaa, nageenya jiruuf jireenya isaa, nageenya maatii isaa, oolmaa Waaqayyoof bakka itti dhiyeessu ta'ee jira jechaadha. Kun injifannoo guddaadha, jijjiirama guddaadha jechaadha. Dur kana keessa ture har'a garuu bakka tokkummaan Oromoo, eenyummaan Oromoo, maalummaan Oromoo itti ibsamu, aadaa isaa itti ibsatu ta'ee jira jechaadha. Inni guddaan kaayyoo isaa Irreechi iddoo uumama qabatee Oromoon uumaa isaa itti galateeffatudha jechaadha. Tokko galatatti dhiyeessa. Inni yeroo akkam Irreecha malkaati. Keessaayyuu ganna keessa darbee ganni kun waa baay'eedha beektaa. Roobni jira, dhoqqeen jira, waa baay'ee jira, cabbiin jira, qorri jira, bubbeen jira. Kana keessatti jiruuf jireenya isaa kana keessatti immoo badiiwwan adda addaa gaagamni adda addaa isa qunnamachaadha. Ji'a kana keessa waqtii kana keessa jechaadha. Kana keessa bahee yeroo rakkoo kana yeroo dukkanaa kana keessa bahee waa hundaan maatii isaatiin ooyiruu isaatiin waatii isaatiin fira isaatiin waan qabuun hunda kana keessa bahee yeroo birraatti bahu itti galata galchata jechaadha. Baga kana keessa na baaftee booqaa birraatti bara hawwii gaariitti baga na baaftee waaqa isaa bakka itti galata dhiyeeffatu bakka itti araara dhiyeeffatu waaqa isaatti galateeffatu jechaadha. Kaayyoo biraan qabu jechaadha. Oromoon Irreecha maaliif kabajata waan jedhu naa kaasaa isin? Oromoon irreensa birraa kan kabajatuuf waaqa uumama qabatee nama koo karra koo biyya koo nagaadhaan jiraachifteet bacaqii gannaa na baasteet galaana hamaa irraa na dabarsiteet dhoqqee hamaa na dabarsitee cabbii hamaa narraa lagdeet bara haaraatti na ceesiftee bara isa darbee galata haa ta'u isa dhufus immoo bara nagaa bara badhaadhinaa bara jireenyaa kan qotatuuf dilbii kan baratuuf qabxii kan hojjetuuf bara milkaa'inaa jireenya gaarii keessa bara nagaa fi jiruuf jireenyi guutuu ta'e keessa na jiraachisi jedheet Oromoon otoo gara malkaatti yookaan ayyaana irreensa malkaatti hin bahin manuma isaatti kadhata. Mana isaatti calqaba irreensa birraa yeroo calqabu
Sanaan booddee ji'a fulbaanaa ibsaan hin ba'a. Ibsaan ba'u kun bara moofaarraa gara bara haaraatti na ceesiftee 8 na geessee jedhee hollaa fi hollaan immoo bakka tokkotti ba'ee irreenfata. Bakka tokkotti akka dhibaayyuuttis bakki ilaalamu jira. Kun bakka qeesaatti, bakka naannoo isaatti. Sanaan booddee gara malkaa isaatti ba'a. Bakka horii isaa horoo baafatu, horii isaa bishaan baafatu. Malkaatti ba'uunsaa malkaa kadhachuudhaaf miti. Malkaatti amanuufis miti. Waan hundaa ol kan waaqni uumama keessa uumee bakka olaanaa kan qabu malkaadha. Bishaani. Uumamni kamiyyuu kan lubbuu qabu kamiyyuu bishaan malee jiraachuu hin danda'u. Durseet waaqitti aansee malkaadhaaf Oromoon hiika guddaa kennee malkaarra dhaabbatee waaqa isaa galateeffata. Malee malkaa sana sagaduudhaaf yookaan itti amanuudhaaf miti. Sanaan booddee horii isaa yoo bishaan baafate horiin isaa hin gabbataaf. Namni yoo dhuge namni hin gabbata. Uumamni hundumtuu dhugee gabbata. Barris bara nagaa ta'a. Kanaaf irreensi birraa kan galataati. Kan arfaasaa immoo kan kadhannaati. Irreensa birraa kana bakka namni galaana ce'ee wal arguu hin dandeenyetti ganna gurraacha ba'ee booqaa birraa nu agarsiifte Waaqayyo jedhee uummanni ba'ee ol arguudha. Bakka hawaasummaati. Bakka tokkummaati. Kan Oromoo bakka tokkotti hidhuudha. Amantaa kamillee kan dhiibus miti. Amantaanis kan wal qabatu miti. Oromoon waaqa tokkicha, waaqa uumaa qofa amana, waaqeffata. Oromoon kanaafuu waaqeffataadha jedhamee sirna gadaa keessatti ayyaana irreensaa, ayyaana isa guddaa, isa kabajaa caalchifatee aadaa Oromoon qabu keessaa ayyaanni irreensaa kabaja isa guddaa kan qabu, ulfina isa guddaa kan qabu, kan waaqa ittiin galateeffamuu fi waaqa ittiin kadhatamu ta'ee uummata Oromoo biratti bakka olaanaa qaba. Irreechi Oromoodhaaf dudda lafeeti. Namni tokko jiraachuudhaaf dudda qabaachuu qaba. Irreechi immoo Oromoodhaaf dudda isaatii fi irree isaati waan ta'eef gaafuma ganni mataadhaan seenu Oromoon eebba mataasaa qaba. Maaliif eebbumayyuu yoo eebbisu waaqa uumamaa jedhee calqaba guma eebbumallee yoo calqabu uumamarraa ka'a waan ta'eef waaqa uumamaa jedhee calqaba. Bakkasiif uumamaa walitti qabata, uumaa wal qabata waan ta'eef yoo karaa irreechaatti kallattiidhaan dhufne gaafuma ganni seenu sanuu ganna nagaan nu haa baasu, birraa barii walitti nu haa deebisu jedhee addaan deema. Ilmoodhanillee, obbolaanillee, haadhaaf abbaanillee addaan ba'a. Gaafa birraa sun bari'e garuu irreechi sun kallattuma akkuma dooktar duratti kaasani eechaa calqaba. Irreechi ganamuma gaafuma ayyaana sana manaa calqaba. Haadha warraatiif abbaa warraatirraa calqaba irreechi. Galgala ibsaa sana eega ibsataniin booddee ganama abbaa warraatii fi haati warraa irreecha calqabaa mana keechaa aduma sanbataa sana manatti irreeffatu dura. Haadhaaf abbaa warraatirraa diinqaa ka'a irreechi. Irreedha waan ta'eef, dudda waan ta'eef, jiruuf jireenya waan ta'eef bakkasii ka'a eebbichi. Eega kana ta'een booddee alatti gadi baha. Eechatti ijoollee ofii dabalatee lafa itti gubaa gube san bakka sanitti gadi baha. Lammata eenyu alagaatti odoo hin bahin maatii ofii qabatee bakkasitti irreeffata. Kunis maaliif irreechi diinqa alatti gad deemuu isaati agarsiisa. Alatti bal'achuu isaatitti mul'isa. Irreechi hunda hammachuu isaati. Yoo bahee achitti irreeffateen booda ammas irreechi sadaffaa maal dabalata? Ollaa dabalateet abdaaritti baha. Dirree jechaadha. Irreecha dirreeti. Dirruma sangaha. Maaliif yoo kana hunda godhu uumaa qaba, uumama of keessaa qaba, waliin hammatee dhufe waan ta'eef Waaqayyo waaqatti galateeffachaa baga nagaan nabaastee dabalataa boruu fi jiruuf jireenya fuula dura jiru
kan dabrellee kan amma fuulduratti deemullee ittiin galateeffachaa ittiin deema waan ta'eef eega abdaari sanitti bahee ollaa isaatti dabalatee abdaari sanitti irreeffata. Eega kana ta'een booddee ammas immoo ollaa dabalatee nama malkaa sana obaasu amma kara malkaatti deemaa jira manaa gadi bahee alatti gad deemaa jira waan ta'eef malkaa sana bu'u. Ammas warra malkaa sana obaasu dabalatee eega warra malkaa sana obaasu dabalatee malkaa san ga'ee malkaani akkuma amma namoonni akka waan amantaatti akka waan yaada biraa irratti uumaniitti godhaniiti miti. Akkuma duratti waa kaase uumama mataa isaatii hiikaa falaasama mataa isaa danda'e qaba duratti Dr. Kaaseera waan irra deebi'uu hin barbaanneefiin. Maaliif ogguma malkaa sanis manaa baatus akkattee bifattu qabda. Yoo malkaa buutus akkattee bifattu qabda. Waaqa malkaa kana uumte jedheen malee malkaa kana jedheeti miti. Waaqa malkaa kana uumte waaqni tokkicha waaqa malkaa kana uumte jedheeti kan eebbifatu. Eega gaafa san malkaa eebbisee ol deebi'ee irreecha waliigalaa irreecha saba hunda hammatu irreecha hammataadha araara jaalala tokkummaa kan jedhu sun bakkas jira irreecha waliigalaatti dhufa. Gaafin irreechi waliigalaa sun yoomtaa masqalli bahee aduu torbanii fuuldura isaatti sanbata lakkaa'ee itti deema. Kanaaf irreechi waliigalaa sun diinqaa hanga irreecha guddaa sanitti gadi ba'a. Hanga sanitti Oromoon hin irreeffatu. Hanga sanitti maal godha? Waaqa kadhata, kadhannaa waaqati, galata waaqati, waaqa ittiin galateeffatu malee waa biraa of keessaa hin qabu. Kana guddinni isaayyuu jijjiiramii fi uumamni isaa. Duudhaa fi safuun Oromoon yoo ayyaana irreechaa irreeffatu qabatee gara ayyaana irreechaatti dhufuun maali waan jedhu naa kaasame. Duudhaalee irreechaa keessaa inni tokko Oromoon nagaa buusuudha. Jalqabumayyuu gaafa waa jalqabu waa'ee nagaa irraa ka'a. Nagaan maal akka ta'e irratti. Eegi nagaa buuse immoo naannoo isaatti nagaa buusa. Ollaa isaatti nagaa buusa. Eegi ollaa isaatti nagaa buusee hawaasa wajjin jiraatu gosa keessatti nagaa buusa. Gara waaqaatti dhiyaachuudhaaf waan ta'eef qulqullaa'uu waanta qabuuf sacred wanni jedhu bakka qulqulluutti yeroo dhiyaatu kan ofii isaatii of qulqulleessee dhufuu qaba waan ta'eef inni jalqabaa keessoo ofii qulqulleessuudha jechaadha kara waaqaatti waggaa dhiyaatuuf. Inni lammaffaan duudhaaleen irreechi barbaadu alaan nami kan argu keessaa'uu maal barbaacha irreechi kallachaaf caaccuu kan jedhu kan wannoonni guutamuu qaban duudhaaleen kun jiru. Isaan kana biratti dabalatee safuun kan biraan keessaa'uu akka dargaggeessi tokkottis yeroon kaasu dargaggeessi tokko maal guuttatee irreecha bira dhaquu qaba kan jedhus laaluun barbaachisaadha. Keessaa'uu gaabbiin rakkoo adda addaatiin irreechi addaan citee jiru kun safuuf duudhaalee silaa akka barbaadamutti nuyi guunnee dhufuu qabnu san qaawwaa uumee jira jechaadha. Kana keessatti duudhaaleen akka hawaasa Oromoottis akka dargaggeessa Oromoottis guutamuudhaa qabu akkuma faaya uffata aadaa keenyaan uffannee miidhagnee dhufnu san wantoota irreechaaf bakka qulqulluu kanatti nu barbaachisan sammuu keenyas eenyummaa keenyas bareennee dhufnu sana bakka kanatti duudhaalee nu barbaachisan guuttannee dhufuun barbaachisaadha jechaadha. Maal fa'i duudhaaleen sun? Tokko kabaja waliif qabaachuudha. Lammaffaa duudhaalee irreechaaf dhufnee baane sana waaqa galateeffachuudhaaf waaqa kadhachuu irraa gara galateeffachuutti waan darbineef dhimmi waaqa galateeffachuu sun keessa keenyatti ilaalamuun barbaachisaadha jechaadha. Kanaan wal qabatee haaluma kanaan dura baratameen dargaggeessi Oromoo tokkos hawaasni Oromoos wanti inni walitti qabu keessaa inni guddaan irreecha. Tarii amantii garagaraas wal biratti qabaachuu danda'a. Loqonnis garaagarummaa qabaachuu danda'a. Garuu wanti Oromoo walitti fidu tokko sirna gadaa fi irreecha kana. Wanta walitti qabnu kana immoo akkaataa tikfamuu danda'uun duudhaa isaa ganamaa kana eegganne boriif dhaloota biraadhaaf itti darbuu kan danda'u imaanaan itti kennamus dargaggeessa waan ta'eef dargaggeessi wanta irreechi nurraa barbaadu duudhaalee kana guuttatanii deemuun barbaachisaadha jedheen dhaamsa dhaamuuf barbaada. Guddaa galatoomii isin irreecha yoo geggeeffattan yookaan yoo irreeffattan maal qabattanii baatu? Hawwatiin siinqees dargaggoonis abbootiinis maal qabatanii ba'u? Yaada kana naa kaasaame. Irreechi Oromoodhaaf duudhaadha. Irreechi irree keenya. Irreechi akkaataan inni isa itti kabajannu
akkuma duratti achi jedhame abbootiin gadaa hin jiru. Hawwotiin siinqee faaya isaanii kallacha, caaccuu, caffee qabataniiti abbootii gadaa dura ililchaa deemani. Kuni duudhaa keenya. Malkaatti ba'uun keenya mooyyuu malkaan suni jiidha qabdi, bishaan qabdi, bishaan wayi biqilcha, magariisa biqilcha, caffeedha, gaaddisa qaba. Odaatu achi jira. Oromoon araarsadha, hammataadha, gaaddisatu achi jira. Kanaaf achitti ba'an malee wanna biraatiif miti. Malkaatti baana. Malkaan suni waan jiidhaa ta'eefuu, waan magra magarsuufuu, waan gaaddisa odaa biqilchuufuu, odaan sirna gadaa keessatti mooyyuu gadaa araarati. Odaan sun kan araarati. Gaaddisa san, caffee san, bishaan shimbirroon dhugdu san, bishaan midhaan nu biqilchu san isa barbaaduu deemna malee wanna biraa achitti waaqeffachuuf miti. Duudhaan keenya bareedadha. Duudhaa bareedu. Hawwotiin seera isaanii, duudhaa isaanii, nagaa isaanii eeggatanii safuu Oromoon qabdu san hammatanii, hawwatanii mooyyuu amma sirni keenya kuni hundumtuu nuuf kabajuu jammare. Amma wajjin jaalatanii calqabanii jiru, wajjin kabanya. Amma fakkeenyaa fi warri dabuu nu wajjin hin kabajani, bara dheengaddaattis wajjin kabanye. Baay'ee bareedna. Nus kan isaanii hin kabanya. Isaanis hin bareedani. Nus duudhaa keenya hin bareedna. Aadaa keenya itti ibsanna. Irreechi waan biraan qabu galateeffataa waaqati. Waaqa itti galateeffanna. Kan bira ganna baaftee ifa birraatitti nu baafte yaa Waaqayyo galanni si haa ga'u jenneeti waaqa galateeffanna. Jaalala, hammataadha, hawwataadha. Kanuma malee wanni biraa wanni isaan achi keessatti yaadassuun hin jiru. Kanaaf malkaatti baana. Rabbi irreecha kana irreecha nagaa, irreecha milkii, irreecha hulluuqqoo Rabbi nu haa godhu. Birraa kanas birraa jaalalaa, birraa tokkummaa, birraa araaraa Rabbi nu haa godhu jedha. Galatooma. Injifannoowwan kabaja ayyaana irreechaa faana argaman maal waan jedhu obbo Hundee gara keessanitti haa dabarsu gaaffii kana. Irreechi waggoota hedduudhaaf kabajamaa ture jira. Sana dura garuu akkuma mana keessaas ka'aa ture irreecha sirna gadaa keessatti ilaalla. Sirni gadaa immoo addunyaa uummata Oromooti. Addunyaa uummanni Oromoo keessa jiraatu. Addunyaan kun waggoota hedduudhaaf Oromoon keessa jiraataa ture. Ittiin wal bulchaa ture, ittiin duudhaa isaa gaggeeffataa ture, ittiin sirna isaa gaggeeffataa ture. Jaarraa hedduudhaaf jechuudha. Haa ta'uutii yeroo kana keessatti jaarraawwan dhiyoodhaas gita bittoota adda addaatiin, cunqursitoota adda addaatiin uummata kana cabsuudhaaf jecha tooftaan jalqabaa humna fayyadamuu otoo hin taane aadaa isaa cabsuudha. Aadaan saba tokkoo, aadaan hawaasa tokkoo gaafa cabe immoo sabni sun hin cabaa jechuudha. Tooftaa kana fayyadamuudhaan aadaan uummata Oromoo hagas ga'u kun, aadaan uummata Oromoo bal'aa ta'e kun cabee waggoota hedduudhaaf dagatamee irraanfatamee uummanni Oromoos aadaa isaa irraa adda ba'ee eenyummaan isaa dhokatee maalummaan isaa dhokatee awwaalamee waggoota hedduudhaaf turee jira jechuudha. Kun qabsoo uummanni Oromoo sabni bal'aan gaggeesseen aadaan kun akka deebi'u, safuun kun akka deebi'u, uummanni Oromoo aadaa isaa akka kabaju, akka kunuunfatu ta'ee jira. Waggootuma muraasa asis illee yoo laalle erguma injifannoo mootummaan adda waa'ee biyya kana bulchuu jalqabee kaasee mirga sabaaf sablammootaa akka kabajamu irra keessa haa jedhamu malee karaa hidden ta'een, karaa dhoksaa ta'een aadaan safuun uummata kanaa akka karaa barbaadamu bahee mul'anne harka lafa jalaatiin hojjetamaa ture jechuudha. Kanarraa kan ka'e uummanni Oromoo carraa argate kamittuu fakkeenyaaf kan akka ayyaana irreechaa irratti aadaa isaa kana deeffachuudhaaf, dhiibbaa irra ga'e mul'ifachuudhaaf bakka irreeffannaa qofa osoo hin taane aadaa tokkummaa isaa itti jabeeffatee dhimma hawaasummaa isaa, dhimma siyaasa isaa itti tarkaanfachiisaa turetu ture. Amma kun taree jira. Amma bakki irreechaa
ayyaanni irreechaa giddugala siyaasaa odoo hin taane giddugala diinagdee ta'uudha kan inni itti jiraatu. Giddugala diinagdee gochuudhaaf hojjetamaa jira kun injifannoo guddaa tokko. Aadaa isaa akka kabaju gochuun karaa barbaadameen dhiibbaa qaama kamiyyuu malee hawaasni kun akka aadaa isaa ol baasee mul'isu gochuun injifannoo isa guddaa tokko. Gama biraatiin aadaan kun akka bahu, akka kunuunfamu, akka dagaagu sadarkaa hundattuu caasaan aadaa kana irratti hojjetu diriiree hanga aanaatti irratti hojjetaa jira. Kun injifannoo biraati. Irreechi waltajjii guddaa saba guddaati. Saba guddaa Oromoo, saba guddaa gaanfa Afrikaa. Waltajjii tokkummaaf nageenyaati jennee jalqabattis kaafneeti jirra jechuudha. Waltajjiin kun qabeenya guddaadha. Qabeenyi kun qabeenya turizimiin galiin guddaan irraa argamu, qabeenya aartiin hedduun keessatti hojjetamu, qabeenya qorannoof qo'annoo akka ta'ee uummatni kun bara baraaf injifannoo isaa itti fufsiifatuuf akka biiroo aadaaf turizimii Oromiyaatti wanti qabatamaatiin amma hojjetamee harkaa qabdan maaltu jira? Baay'ee gaariidha. Akkuma dura kaasee irreechi bakkuma itti irreeffannee bakka itti aadaa keenya calaqqisiifannee gallu qofa ta'uu hin qabu. Ayyaanonni akka irreechaa gurguddoon biyya keenyattis haa ta'u biyyoota biraa keessatti jiru. Ayyaanota kana gaafa laallu aadaa fi duudhaa fi safuu isaanii gaggeeffachuun akkuma jirutti ta'e madda diinagdee guddaa bakkitti ta'ee jira ayyaanonni kaan yoo laalle. Akka ayyaana irreechaatti yoo fudhanne akka biyya keenyaa qofaa miti. Akkuma Afrikaattuu ayyaana guddaa yeroo tokkotti uummanni miiliyoonotaan lakkaa'amu bahee kabajudha. Namni kun gaafa manaa bahu turtii isaa 24 tura, sanaa ol tura, guyyaa tokko bula, guyyaa lama bula, sadi bula, torban kan bulu jiraachuu danda'a fageenya irraa kan dhufu jechuudha. Gaafa manaa bahu waa qabatee ba'a, waan nyaatu barbaada, waan dhugu barbaada, bakka itti bulu barbaada. Karaa tokkoon qabeenya isaa invest godha jechuudha. Kanaaf namni miiliyoonni akkaataa daataa yeroo dhiyoo jiruun egaa haga nama miiliyoona 3 fi sanaa ol irreecha bahee irreeffata ragaa jedhutu jira. Namni miiliyoonni haga kanaa kun gaafa deemu hagam inni akka baasu tilmaamuun nama rakkisu jechuudha. Bakka inni itti deemu yoo magaalaa Bishooftuu fudhanne galiin magaalaan Bishooftuu irreecha irraa argattu guddaadha jechuudha. Kuni bu'uura diinagdee tokko ta'uu danda'a. Gama biraatiin kana qofaa miti. Ayyaana kana sababeeffachuudhaan hojiiwwan gurguddoon hojjetaman hin jiru fi bu'aa qabatamaas agarsiisaa jiran. Yeroo dhiyoodhaas uummanni keenya ayyaana irreechaa gaafa dhufu faayatee uffata aadaa godhatee ba'a. Uffata aadaa kana qaamni oomishu jira, qaamni gurguru jira. Kuni bal'inaan gaggeeffamaa ture. Kanarraas galiin gurguddaatu argamaa jira. Kanaaf akka madda diinagdee tokkotti hojjechuun baay'ee murteessaa ta'a jechuudha. Haga ammaa gaafa laallu garuu ayyaanotuma biraa wajjin wal bira qabnee gaafa laallu baay'inaan uummata Oromootu bahee ayyaana kana irreeffataa kun waanuma sirriidha. Madda turizimii guddaa immoo taasisuu keessatti hojiin irratti hojjetame laafaadha jechuun hin danda'amu. Ayyaana guddaa uummanni miiliyoona 2, 3, 4 baheetti kabajitu keessatti tuuristoota biyya alaa yoo fudhanne lakkoofsaan baay'ee muraasa. 100, 200, 300 karaa caaluu ni miti. Ayyaanota xixiqqoo yookaan immoo ivantootuma xixiqqoo akka biyyaatti yookaan immoo akka addunyaatti kabajaman irratti yoo laalle tuuristoota hedduutu gara sana dhaqa. Tuuristiin gaafa dhufu karansii biyya alaa qabatee dhufa, maallaqa biyya alaa qabatee dhufa. Sun immoo biyyoota akka keenyaaf baay'ee murteessaadha, baay'ee barbaachisaadha. Kana hojjechuudhaaf yookaan immoo ayyaana irreechaa kana madda tuurizimii gochuudhaaf immoo hojii guddaatu hojjetamuu qaba jechuudha. Keessattuu hojiin beeksisaa, hojiin piroomooshinii biyya keessattis akkasumattis biyya alaattis bal'inaan irratti hojjetamuu qaba. Aadaan bareedaan kun, faayin bareedaa kun madda diinagdee uummata kanaa ta'uu qaba. Jiruuf jireenya hawaasa kanaa jijjiiruu qaba. Irreecha iddoo waltajjii addunyaa, iddoo qorannoo, iddoo fiilmiin adda addaa itti hojjetamu, iddoo aartiin Oromoo itti beeksifamu, qorannoof qo'annoon adda addaa itti geggeeffamu gochuu keessatti giddugalli aadaa Oromoo maal hojjechaa jira waan jedhu sana gabaabsaatiin haa kaasame. Bakka giddugala aadaa Oromootti wanni nuti irratti xiyyeeffannee hojjechaa jirru bakka irreechaa kana qorannoodhaan beeksisuu sadarkaa kitaabaatti illee maxxansuu irra geenye jirra jechuudha. Amma irreechaa magaalaa Finfinnee ilaalchisee seenaan isaa jalqabumaa kaasee
waggaa 130 jennu kanaa kaasee maalirra akka ture akkamitti akka cabaatu dhufe akkamitti rakkoon akka uummata naannoo sanarra gahaa ture eenyu akka achi jiraachaa ture maalummaa irreechaa ilaalchisee kitaaba tokko yeroo dhiyoo kanatti maxxansinee uummataan geenye jirra jechuudha. Innis kitaabichi mata dureen isaa maal jedhaa seenaa Oromoo fi hundeeffama magaalaa Finfinnee kan jedhu maxxansinee ji'a tokkuma akkas dura baasnee jirra jechuudha. Inni mtiyyuu akka hojiitti yoo ilaallu saksesii guddaadha, hojii guddaadha. Maalummaa irreechaa, maalummaa magaalaa Finfinnee, maalummaa dhiibbaa qaama biraarraan illee uummata keenya irra gahaa ture maal akka ta'e gama seenaatiin kan calaqqisuudha. Lammaffaa immoo wanni irreecha ilaalchisee giddugalli keenya hojjechaa jiru maal inni yoo jenne bakka ardaalee jiran kana irreechis lafa jiru kan akkamitti akka kabajamu maal akka ta'e bifa aartiitiin bifa sirba adda addaatiin illee gareen tiyaatiraa gareen biiftuu Oromiyaa illee irratti hojjechaa akka jirudha jechuudha gama keenyaan kan jiru. Kana duwwaas miti garee biraa wajjiniinis qorannoo adda addaa geggeessinaa miidiyaa wajjiniinis baay'ee hojjechaa jirra. Gama giddugala aadaa Oromooti wanni jiru kana jechuudha irreecha ilaalchisee. Irreechi mallattoo nageenyaati, mallattoo araaraati, mallattoo galata galfachuuti, mallattoo tokkummaati jennee jalqaba kaafneeti jirra. Kun ta'ee osoo jiru ilaalchotni faallaa kanaatiin uummata Oromoos bakka hin buune sirna ayyaana irreechaa kanas bakka hin buune tokko tokko yeroo adda addaa namoota tokko tokkoon yoo odeeffaman argina. Fakkeenyaaf Oromoon akka waan waa balleessuudhaaf gara magaalaa Finfinnee deemu bara darbe wanti haasa'amaa ture tokko tokko jira. Oromoon hagam akka ga'u, hagam guddaa akka ta'e, hagam nagaa akka barbaadu, hagam araara akka barbaadu ayyaana irreechaa bara darbee keessatti waan argina jechuudha. Mee yaadotni faallaa kanaatiin ka'an kun akkamitti ilaaltu, akkamitti ibsitu isin? Gadaan maali? Gadaan nageenya. Gadaan jiruuf jireenya Oromoo hunda kan of keessatti hamatu. Lubbu qabeeyyiif lubbu dhabeeyyiilleef ka seera qabu, ka bakka qabu, sirna dhugaa, ka cubbuu hin qabne, ka daba hin qabne, ka miidhaa hin qabne. Inin barraayin malee, inin baratin malee, ka saba kaanis fayyadu. Oromoo qofa osoo hin ta'in ummata Itoophiyaa guutuu, addunyaa guutuu sirna fayyadu osoo itti inni barraa'ee afaan adda addaatiin barraa'ee ummata maraa bira ga'e waan baay'ee gaariidha waan jedhu qaba. Irreessa bara dabreetti yoo deebine irreessi bara dabree namoonni naannoo Finfinnee qubatan ka saba adda addaa ta'an ka sirna kanallee kaleessa akka inni milkoofne godhaa turan. Yeroo nu qaayetee na deebinee sirna irreeffannaa kennaa hin godhanna jenne sirna kana akka sirna Oromooni roorroodhaan yookaan ammoo waan biraa barbaaduudhaaf gara Finfinnee deemtu fakkeessu warri akkas godhan jiru. Garuu akkanaa miti inni dhugaan Oromoon qaayee fi bakka kaleessa itti irreeffatutti deebi'ee irreeffate malee qaayee nama biraan dhayne malkaa nama biraan dhayne malkaa ifii dhaqe qaayee isaa ka kaleessa dabaan irraa buqqisan sanitti deebi'ee irreeffachuun isaa injifannoo bara kana Oromoon argatte keessa inni guddaan sirna irreessaa Finfinneetti bara dabre irreeffachuu keenya. Finfinneen teenna tahuu kaleessa nu qaayee sanirraa buqqa'uu keenya arra ammoo qaayee teennatti deebi'uu keenya kan itti mirkaneeffanneedha. Kanaafuu warri Oromoo jibbu Oromoo maqaa biraa kennaaf. Namni miliyoona 3 naannoo Finfinnee dhufe sun osoo qalamni tokko hin badin, osoo bishaan tokko hin jigin, osoo hamtuun tokko hin raawwatamin hawaasni hagas ga'u dhufee achitti irreeffachuun maalummaa Oromoo kan irratti mul'ifneedha. Nagaa tahuu keenya, jaalala tahuu keenya, jibbaa qabaachuu dhabuu keenya, duula biraa akka hin deemne, mirga keenya fi haqa keenya mirkaneeffachuuf akka deemne kan itti mirkaneessine waan ta'eef nuuf injifannoo guddaa. Inni biraa gadaan ta'in eega badde turtee jirti.
Kanaafuu hayyoota yuunivarsiitii beektota Oromoo hundaanuu kanaan dura jabeessinee ka gaafachaa nu turre sirni gadaa sirna barnootatti akka dabalame ilmaan teenya talafaa dhufa jirtuu fi sabaaf sablammiin nu keessa qubattus sirna keenya akka baru jennee gaafii abbootiin gadaa gaafataa baate bara kana deebii argattee waggaa as deemu kana barnoonni sirna gadaa mana barumsaa hundatti eegaluu isaa gammachuu hammana hin jedhamnetu nutti dhaga'ama. Waan nu gaafa gaafii Oromoo irraa isa tokko namni seenan isaa bade namni maalummaan isaa bade beekamuu hin danda'u. Warri nu gabroomse maqaa adda addaa haga fedhes nu laatu nu akka akkas hin tahin mul'ifnee jira. Uffanni keenya adiidha. Adiin nagaya. Wanni intala teenyaaf gurbaan keenya ittiin faayamtu uffata aadaa keenyaati. Inumaa irra caalaa irratti hojjannee sirna kana lafa qabsiisuudhaaf abbootiin gadaa waajirri aadaa fi turizimii ilmi Oromoo tokko itti fuudhu kafana uffata faaya isaa kanaan akka fuudhu intaltis akka isa uffattu aadaa ifii jabeeffachuun akkas aadaa Oromaa kanu maqaan beeyin ka huccuu nama jala baatan aadaa Oromaa ta akkasii ta namattuu hin tolle qabannee deemuu caalaa aadaa biyya alaa aadaa nama biraa maalummaa kee ka mul'isu si waan ta'eef kafanni aadaa Oromoo baroota as deemu kana ka ittiin fuudhan ka ittiin heerumsiisan akka ta'u hawwina. Kanaafuu nuyi Oromoon sababallaa dhuga bara maraa ima dhiibamna ammoo nama dhiibnee hin qabnu nu dhiibuudhaaf ammoo halkanii guyyaa wanni nurratti hin raawwatamne hin jiru. Maqaa nu balleessuudhaaf wanni namni hin goone hin jiru. Nu ammoo maqaa badaa san hin qabnu. Amma taadha Oromoon lafa Oromoo tana malee lafa namni biraa keessa qubatee jiraatu jirti. Ka sabaaf sablammiin marruu biyya tana keessatti ammannee Oromoon ammataa waan taateef jaalala waan qabduuf waan jibbaa fi waan yoo waan hin qabneef hawaasa Itoophiyaa kana guutuun lafa teenya keessa akka inni qubatu ta'ee jira. Jibbaa irraa hin qabnu jaalala qabnaaf. Ilmi tokko akkamitti akka guddachuu qabu safuu maal keessa akka bahee dabree nama ta'uu danda'u barsiisuun haala malee barbaachisaa waan ta'eef gahee kennan abbootii gadaa waajirri aadaa fi turizimii miidiyaan keenya miidiyaan OBN fi miidiyaaleen Oromoo ka biraalleen sirna gadaa irratti ilmaan teenya akka barsiiftu waan hin taane nu harkaa barsiisuu caalaa gara hin taanetti nama erguu caalaa aadaan teenya maal akka taate aadaan teenya nama waliin akkamitti akka jiraattu kana nu barsiisuu barbaanna. Galatooma. Oromoon mul'attuudha. Rabbii fi kadhachuuf bakka qulqulluutti baatee obboleessi kiyya Dooktor Tichilleen deebisanii turanii Oromoon bakka itti eenyummaa isiitii fi aadaa fi jaalala fi itti wal agarsiiftu irreessi. Fakkeenyaaf irreessi kun baatiin fuulbanaa gannarraa baatee hoggaa bakka san karaa birraa dhuftu nama qofaami bar bineensi bakka itti gammachuu isaa itti agarsiisu rabbii isaa itti agarsiifatu jechuudha. Fakkeenyaaf borofni birraa dirree bahee walaa gadamsi gogorriin akkasi bineensi hundinuu jechuudha. Kanaafuu uffannaan waa'ee irreechaa aadaa namaa osoo hin ta'in aadaa ifii itti babal'ifatanii jaalalaa fi gaaromina Oromoon if qofaaf osoo hin ta'in sabaa sablammiif illee qabdu. Rabbii ifiitiif illee waaqa ifiitiif illee qabdu. Bakka itti waaqa ifii itti galateeffattu jechuudha. Ayyaana irreechaa bara kanaa bifa akkamiitiin kabajuu fi abbootiin gadaa Oromoo kan karoorfatanii deemaa jiran. Galatoomaa jedhaa. Irreenchi kuni kabaranaa gaaffii keetti deebiisaaf irreencha jechuu kana diqqoo waan tuqee irra dabaru jira. Irreencha jechuun irree teenna namuu hundumaa jedhaniira mana keessaa. Irree teenna illee ta'u bakka Oromoo walitti dhaggee marii fi walitti geeggeeffatu Oromoo hunda isaa walitti qabasaati jechuudha. Kabaranaa ammoo bifa isaa ittiin geeggeessin dubbanneerra mari'anneerra mari'annee
maan jennee bitti baranaa isaatti hin geegessan guyyaa isaallee himameera. Irra deebinee gisee dheeressinu guyyaa 23 fi guyyaa 24. Fulbaana. Fulbaan isaa fulbaana jechuun guyyaa 24 fi ka hora Finfinnee guyyaa 23 ka kun guyyaa 24 ka bushoottu. Isa kana guyyaallee hin dheerraa habaranaa kun marroo dhukkubi kun biyya keessa dhufeefi dhukkuba kanarraa jennee nami hundisaatu ayyaanota waliin baanee akka durii ayyaaneffatan. Addunyaan duudii waan sodaateef dhukkuba kanaaf kabaranaa namuma muraasa ta'een adduma jirutti ardaafiitti qe'eefiitti mana fiitti akkaan gafa mana keessaa ka'e irreencha jechuun duruu manaa gabbaa haadha warraatiin ilmee maatii fiitiin namuu achumaan ba'ee akka ollaa fiitti irreenchi baranaa akkasiifi malee irreencha jechuun durillee wanni akkana barana gooneef sababbi isaa sababbii dhukkubi biyya dhufeef malee waan dhibiif keessaan qabu. Uummati dargaggeessi dargaggeettiin jaarsi jaartiillee ka ilaalan kana beekuu malan maaniif akkas godhanee maaniif abbootiin gadaa irreencha kana akka durii hin godhin namni nuun jedhanulli nama nagaa qabutti irreencha isa irreenfataa nama fayyaa qabutti fayyaan dabaree waaqaa jedhanii nama fayyaa qabutti waan san irreensa nu irreenfataa marroo fayyaa sodaanneef nam ilaalulle diqqaalle guddaalle nu hubatee irreencha kana kabaranaa adduma jirrutti bakkuma jirrutti nami hundisaatu mana fi jirutti maatii fi jirutti ardoolee jilaatti akka irreenfatu kabaranaa kana akkasiin akka geegeffannu jedha. Irreechi akkuma mana keessaa ka'u markaalle markaa hedduu Oromiyaa keessa ciisa tulluulle tulluu hedduu ciisa markaatti waaqonfatu qaba jechuu Oromoon markaatti kadhatu qaba jechuu bara tanaan qara bara keessa taree waa adda addaa kadhataa dhufeera bara kana gula dhukkubi jira kanarratti akkuma gantaa abbootii gadaatiin mari'annetti nami kamiiyyuu ayyaana irreeffata Finfinnee kanaa fi hora sadee kana dhufuufi Oromiyaan muduyyoo dhufe lafti hin geettu dhukkuba alaalle jechuudha. Adoo Oromiyaan muluu itti yaa'ee waaqonfata jedhe lafti nuu fuutee hin dandeettu. Dhukkubuma kanarraa hundoonne nami gabaabaan haala tasgabbii qabuun bakkuma jirutti adduma jirutti waaqonfatuu qaba jennee marii kana geggeessineera. Maaliif kuni dhukkubi kuni addunyaallee waan sodaateeruu fi addunyaarrallee waan sodaachiseeruu fi akka ogeessi biyyaa jedhetti Oromoon ka keessaallee ka ala jirullee adduma fi jirutti waaqonfatuu qaba. Asitti murta'ee nami murta'ee odaa qaba Oromoon odaa qabu sanirraa nami murta'ee asitti dhufe tasgabbiin amala gaariin waaqonfatuu qaba jennee murteessineera. Maali kuni shakkii biraa adoon ta'in shakkii dhukkuba kanaati malee Oromoon mana jirullee waan kana hubatee diqqaan mana jirullee waan kana hubatee guddaan waan mana jirullee waan kana hubatee nu dhaguu qaba. Maaf shakkii biraan kan nuti nama hin barbaadnu nagaa waan barbaadnu teete dhunnee waaqonfannee galla waan ta'eef baay'ina Oromoo labsuullee moti aadaa keenya waan ta'eef dhunna waan ta'eef haala kana itti mari'annee haala tasgabbii qabuun haala murtaa'aa ta'een dhunnee waaqonfatuu qabna jennee marii kana geggeessineerra jechuudha. Yeroo baay'ee ayyaanni irreechaa ayyaanni guddaan kun kanneen wal fakkaatanillee yoo dhufu isatti hirkatee waan dhufu waan isatti hirkisanii fidantu jira waa'ee nageenyaati. Nageenya fi tasgabbii ayyaana kanaa eeguu keessatti gaheen Oromoo maali jettan? Uummanni tokko sabni tokko hoggayyuu mallattoo addaa qaba. Mallattoo isaa qofa kan ta'e baay'ee qaba. San keessaa irraan deebi'u kuma obboleeyyan kiyya ibsanii atillee tuuteetti irreecha jechuun nagayaa jennee jira. Nagaya. Ilmi namaa beeyladaan uumaan rabbii hundinuu
dura wanni si barbaachisu maali jiraachuudhaaf nagaya kanatti amana Oromoon mataa isaatiif qofa osoo hin ta'in akka addunyaatti illee nagayni jiraachuu jaalata gadaan keenya Oromoonis kana jaalata kanadi bira dabree aadaa qaba seenaa qaba Oromoon biyya kana keessatti Oromoon haga jiraatu osoo amantiin takkan dhufin dura aadaa isaa ta'uu waaqaa wajjin itti wal qunnamu qaba san keessaa takka irreecha uummanni Oromoo akkuma reefuu dee aadaa qaba fakkeenyaaf gabroonfattuun yoggaa dhufee biyya kana uummata Oromoo cabsee qabate qabatee booda maal itti aanse seenaa Oromoo balleessuu itti aanse aadaa Oromoo balleessuu itti aanse ummata tokko yoo waan lamaan kana duraa balleessan malee gabroonfattee bulchuun hin danda'amu Oromoon ammoo bara dheeraa kana keessatti aadaa isaa haa xiqqaatu haa guddatu osoo gadi lakkisin irra cichee irratti ajjeefamee irratti garafamee irra cichee asiin gahe maaliif yoo aadaa isaa gad lakkise maalummaan isaa badde jechuudha yoo gad lakkise dhaloonni dhufu aadaa isaa wallaale jechuudha kanaafuu irra cicheetii asiin gahee aadaa isaa bareeffatee uffatee eenyummaa isaa namni tokko kan beekamu aadaa isaatiin addunyaa kanarratti mallattoo isaati Oromoon irra bakkayyuu keessaa aadaa isaa waan aadaa isaa calaqqisu qabatee dhufuun dirqama isaatii eenyummaa isaatii jechuudha warri immoo aadaa isaa tana waan biratti jijjiiruu maali diina hin jaalatan aadaa kana warkaa balleessuu fedhan nagaa kana warkaa booreessuu fedhan jiruu fi jireenya keenya balleessuu jaalatan hin ta'u immoo Oromoon ummata cimaadha ummata jiraadha ummata hayyummaan beekamee bara dheeraa kana keessatti irra cichee asiin gahe waan ta'eef aadaa isaa gadi lakkisu irra cicha kanaafuu kuni waan nu bareechaati waan nu boonsisaati kabajachuun mirga isaati waan alagaan jettu waan namni xureessuudhaaf maqaa nu baasu kana gurra kennuuf dhabuudha. Milkaa'inni ayyaana irreechaa bara kanaa akkuma bara darbee sanatti akka cimee itti fufuu danda'u gaheen nama dhuunfaarraa hanga hawaasaatti jiru maali waan jedhu sana gabaabsaatiin haa kaasaa. Namni irreecha kabajuuf bahu sammuu isaa keessatti kan dursee qabachuu qabu nageenyadha. Nageenya sana fiduuf inni guddaan hundiyyuu akka dhuunfaatti hubachuu qabu akka gareetti hubachuu qabu. Irreecha yoo kabajnu wal dandeettii kan jedhamu achi keessatti hundumti keenya sammuu keessatti qabachuu qabna. Wal dandeettii jechuun maal jechuudha? Wal danda'uu jechuun of keessatti maal qabataa tokkoffaan wal dhaggeeffachuu baay'ee barbaachisaadha. Namni wal dhaggeeffachuu qaba. Namni wal hubachuu qaba. Namni kabaju hunduu wal hubachuu qaba. Kan achi keessatti kan hoogganu hin jira. Kan wajjin deemu hin jira. Kan karaa agarsiisu hin jira. Kun hundi akkaataa jiru wal dhaga'uun wal dhaggeeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Wal dhaggeeffachuu keessatti immoo wal danda'uun yookaan immoo walii dhiisu. Egaa bakka irreecha kabajan keessatti kan balleessu hin jira. Beekamaadha. Namni baay'een bakka walitti qabamaa turu nama sadii keessaa namni lama nagaa yoo ta'e namni tokko nageenya qabaachuu dhiisuu danda'a. Kaayyoo biraan deemuu danda'a. Bakka sanatti walii dhiisuun baay'ee barbaachisaadha. Bakka sanatti namni dabaa yoo hojjete akkaataa dabaa sanaan deebisuun sun ta'in dabaa sana qajeelchanii dhiisanii bira darbuun baay'ee barbaachisaa. Sana kan calaqqise Finfinnee keessatti irreecha waggaa darbee irratti kan jeequu barbaadu kan karaa adda addaa dubbii kaasuu barbaadu keessa seena. Yeroo seenu hunduu dhiisee danda'ee bira darba. Inni guddaan sa xiqqaa qajeelchaa inni xiqqaan immoo isa guddaa dhaga'ee bira darba. Akka kanaanii wal utubee hundiyyuu wal dhaga'ee jila abbaatu bareechata. Jila abbaan fokkisiise inni fokkisa. Kanaafuu
karaa adda addaadhaan kan yaada biraa kaasee fira fakkaatee kan yaada biraa kaasu gama dhaabatee kan jecha wayii darbatu ni jiraata. Sana guyyaa sana dhiisanii danda'anii bira darbuun baay'ee barbaachisaadha. Wal gorsanii wal dhagaanii kun guyyaa irreessaadha. Guyyaa irreechaadha. Guyyaa irreechaa guyyaa nagaadha. Guyyaa nagaa waan hundayyuu akka kanatti dabarsuun namni sammuu isaa keessatti kana hin hubanne bakka sana dhaquun qabu. Namni sammuu isaa kana keessa keewwatee akkuma uffata alaan uffatee bareedee ba'u kana sammuu isaa keessatti immoo kanaan bareedee ba'uun baay'ee barbaachisaadha. Akka sana yoo ta'e irreecha muuxannoo waggaa darbee irraa sana fudhannee baranna sana itti fufsiifnee akkasiin yoo kabanye irreechi bareedee fuula duratti deemuu danda'a kan jedhu. Irreechi araaraa, irreechi jaalalaa, irreechi walammachuudha. Kana keessa akkuma amma ka'aa ture saba biraatillee haa ta'u, siyaasa biraatillee haa ta'u, qaama biraatillee haa ta'u, guyyaan itti barrittillee wal hammatan, barrittillee walii araaraman, barrittillee nagaa walii buusan bara guyyaa irreechati. Maaliif kan walillee miidhe, kan walillee waa baay'ee wal godhe guyyaan itti nagaa buufatu irreecha sani. Irreecha saniin dura araaramuudha, walii dhiisuudha, walii abboomuudha. Amma wanti guddaan guyyaa irreechaa waa irratti uumuun, guyyaa irreechaa sana waa walitti funaananii walitti deemuun Waaqayyo hin uumne. Waa Waaqayyoon uumne walittiin deemaa jira. Namni kamiyyuu, sabni kamiyyuu duudhaa fi seenaa sirna gadaa kana karaa irreechaa kanatti yoo finnu karaa badiitiitti oduu hin ta'in karaa jaalalaatti, karaa badiitti oduu hin ta'in karaa nageenyaatti, karaa badiitti oduu hin ta'in karaa walii abboomu walii dhagahuutti fiduu qabna malee tokko tokko abaaroo hin qabnu, tokko tokko yaada biraa irratti kaasuu hin qabnu. Qaamni mootummaallee haa ta'u, qaamni siyaasa biraatillee haa ta'u walii abboomu walii dhagahuu qabna. Yoo walii dhageenye, yoo walii abboomne biyyuma teenya tanallee har'a biyya guddittii goona. Yoo kanan ta'in garuu karaa kaleecha kufne sanitti deebina, karaa sanitti akka hin deebine walii dhagahuun gamma ta'a, walii dhagahuun dhiyana ta'a. Irreechi daa'imaa hanga saba jaarsa guddaa akaakayyuu waggaa 80tti jaarsi waggaa 80tu yoo kan abaare ta'e hin dhiisa. Bara dhiifamaa jedhee dhiisuu qabna, walii dhiisuu qabna, xiqqaa keenya akka dhiisuutti agarsiisuu qabna, dhiisuu barsiisuu qabna. Yoo xiqqaa keenya dhiisuutti hin agarsiisin, hin barsiisin, karaan kaleecha sabni biraattiin nu gochaa ture sanitti deebina waan ta'eef akka garasitti hin deebine walii dhiisuu qabna, walii abboomuu qabna, walii araaramuu qabna, walii dhagahuu qabna. Natu caalaa dhiisnee maal jedhe laata, akkam jedhe laata, tamtu nu baasa kan jedhu sanitti yoo galle ammallee saba guddaa taanaa tan jedha. Galatooma. Kabajamtoota hordoftoota OBN qophiin ardaamirii biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa fi OBN wal wajjin ta'uudhaan abbootii gadaa, hayyoota, hojjettoota biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa fi haadha siiqqee faana mari'achaa turre isa hanga ammaa hordoftan kana fakkaata ture. Marii keenya hordofuudhaan waa hedduu akka irraa hubattan abdii qabna. Maricha qopheessee dhiyeessuudhaan isin faana kan ture ogeeyyii kaameraa fi ogeeyyii teeknooloojii faana an Muhammad Nageessooti. Qophicha nu faana turtanii hordofuu keessaniif maqaa OBN fi maqaa daawwattoota keenyaatiin guddoo galatoomaa isiniin jenna. Isinis as dhuftanii marii bal'aa kana nu faana geggeessuu keessaniif guddaa galatoomaa, ulfaadhaa, nagaan galaa. Qophiileen OBN hafan itti fufuu hordofaa, nagaan tura.